Hi, assalamu alaikum. Kamaltan. Nagee qabdanii Oromooti nagamanaa qabdanii fayyuma qabdanii sinja. Har'a waan fardii takkaan dubbadha jeetiin dhufe. It could be nama hundaafuu ni jabaata. Seenaa isiniin jaa dura. Ergaa jabaa takka ka idea dhaan qaba. So ergaa kana namu akka walirraa fudhataniifiin ergaa saniin dabarsuufadhaan isiniin jaa balayyan kiyya seenaa. Hi. I wish ergaa kanarraa idea gaariirraa ni fudhatan jeeni yaada. Seenaa dura. Because what is Nifinima? Sorry guys. Sena Galatoma. Come Oromoti ya babredu shanyiti ya. No wal malay humata kan kamnu sigalte. Sanifu sena wal share goda ergantia is very important memotan biya ala khaysi jirtani fi biya khaysi jirtani hundafu ka ergaan kun dabarun barbada. Guys, get in first is very important. Galatoma. Thank you guys, I really respect you and snin kabaja snin jalada tutaka erganti yalle nakatuma nuti gabrumma tanay firratti khasnu sigalte tanmaan jechu barbaade. So namu seenaatti akkasitti wal cinaa dhaabbanne gabrummaa guyyaa takkatti guyyaa namatti firraa kaasuu danda'uu qabna. Sanumaan jechuuf barbaade ideyaan kiyya hedduudha. Garuugaa karraa gaarii irraa fudhataniiti karraa hamaa dhiisuu dandeessaniin jaa. Sanifu what if the dabarsa dura, and then I guess what we'll talk about it akatuma mat mahana firra amata gada irratti jalabo kambonyif akagize yermo hunda nuti jajjabanne lamin teenya zaman dheeraadhaaf amata dheeraadhaaf amata dibame ka magoda no hafe kana nuti bilisummaan jiraannu waan irratti nu hundinuu dalaguu qabnuutu jiraan jaa. Sanifu wani nan jechuu barbaade takkafaadha. Wani nan jechuu barbaade wani nu barbaachisu nuti akka nama ilmaan Oromoo takkatti nuti ilmaan nama miliyoona 70 miliyoona 60 jennee 60 kunu. So akkuma namummaan keenya hedduutti sigalte nama bira alarra nu feessu namni bira noji tumsuudhaaf namni bira lola noji seenee wana ta'uudhaaf nama bira nu feessu nama walma bar numa bilisoomsuu danda'e Oromiyaa teenya. Business ninjoo akkam bilisoomsinu yoo jenne amma irra guddaan qeeroo biyya keessa jirtu qabuma dhaban malee. So wanni bira ka isaan dhaban hin jirtu sigalte. Ififu sabni kan hundinuu sababa xiqqaadha. Saba xiqqaa kana guyyaa takkatti daaraa gooneef keessaa baasuu dandeenya. Karaa kamiyyoo jettanii saba xiqqaa abdatuu hin qabnu. Biyya namaarrattis independent taanee soo hiriira bahaa oollee hiriira kana baanee harka keenya ol qabuun kunis saba guddaa taatanii maaliif firraa uummata kana dhorkinee jechuunis ni mala uummanni kuni sigalte. So freedom ni nuti sababa laadha uummatarra addunyaa tanarra like Afrikatti illee yoo dhufte nuti irra guddaadha uummata Oromootu irra guddaadha. Saniifuu akkaataa nuti firraatti jara kana dhorkuu dandeenyu hiriira bahuunis amma booda nuuf gahuu qabdi. Abbaan fedhe mootummaan Itoophiyaa hattuu fedhe jechuu gubbaarra kaa'ellee nuti firraa kaasuu danda'uu qabna. Karaa kamiyyoo firraa kaasna jenne
for example arrantana nutin yo miliyeena torbaatam taane mee hayyee miliyeeni torbaataman kuni yoo qarshii walitti baase meeqataha miliyeena torbaatam tahaa jechuudha siigaltee qawweetutu diina kana khaasa malee wanni biraa kaasuu danda'u hin jiruun jaa yooni fi gaanuti bizoo hunda maalif oromoon akkana maalif oromoon tun akkana godhamti mootummaan kun akkana godhu jira jennee yoo isaanuma kana complain godhaa olle ifis complain godhu qabna karaa kame yoo jette nuutitu ummata kana firra baasee yaada joon qaba akkamitti yoo jenne yoo nuti ammaan tana qarshii illee maan taane miliyeeni 70 kun miliyeena 70 gaya deebi'ee maallaqa kana wali save goone mee namni illeen walin so walillee hin amanini so waan takka jaarsuma tokko like you know jaarramuu qabna wanni ta duraa jaarsuma nu barbaachisa maallayni kun wali qabame so biiti tunga lubbu nama jeesu jirtu tanaafuu biiti biyyoota adda addaatu irran kaayenne so hayri raas bahu jira wanni hatattamaan deemaa jiru namni biiti nama wanni nama gootu jirtu nutummaan warrootan biyya namaa keessa jiru kana maallaqa wali collect goone keessaatii fi khaalati maallaqa wali collect goone fedhan ammatti hattuun feetachi gubbaarratti olbaatee mootummaa kana bulchitu nuti wanni nuti godhuu qabnu akkuma namaan hedduutti maallaqaanis hedduudha ummata kana ni caalla maallaqa kana save goone yoo maallayni kun illee yoo amma akkumatti fuufne kanatti bilisummaan dhuftees maallayni kun deebi'eeti biyyuma teenya jaarana fakkaata gizee nuti ilmaan oromoo warra taane biyya teenya jaaran akkuma gumnetti nuti bilisummaa oromootiin kaayyoo teenya bakka teenya namni keenya ko oromoo gizee bulchee maqaa kaartaan oromiyaa irraa baate gizee sanu biyyuma teenya nu fayyada biyya biraatii miti saniifuu maallaqa amma wanni guddaan takka kan nu barbaachisu maallaqa malee waan biraatii mi namni maallaqa xiqqaa guddaadhaan qarshii illee yoon taane maallaqa walitti baafnee buusnee ummata kana ummata ijoollee teenya oromoo ta biyya keessatti akkanatti qawwee dhabdee akkana bilaashi dhuma jirtu tana hidhachiisuu danda'uu qabna so karaa kanaan malee bilisummaan takkalleen hin dhuftu maallaqa nu feessa warrootan garii namni garii siigaltee namootan garii warran ummata keenya kana ta'aniituma suufa uffatanii wanna ta'anii duraa suufa ummata diina dura xuraawanii tuun ta'anii maallayni kun eessa kute jettanii warri maallayni mataa keessan keessa isin deebi'ee isin qalbii teessa wanni nuti baafnu kun eessa kute jettanii namni tokko ilmi oromoo tokko boonee bareedee nama ol fakkaatee nama dura taa'ee bareedee akkasitti dubbachuu qaba malee xuroyinee yoo dubbanne is just like you know nuti uffatanii jechuudha maallayni warrootan gareetiin baana warrootan maallayni kun eessa kutee ban dhiiga keenya maallaqa keenyaanii kana ta'anii maallaqa keenyaanii kana wanna ta'uu jiran wanni isaan bilisummaa fidan injirtu jaan kuni of course you know namni keenya bareedu malee nyaatu malee dura nuti warri biyya adda addaa keessa jirru kana warrotan keenya warra qabsoo keessa jiran kana dura nyaachistee obaaftee akkasitti lolan malee akkanumatti lolanii harka qullaa qabaata kan qabne nyaata hin qabne loluu wanni danda'an takkalleen injirtu so yoo isaan erga nyaatanii quufan booda kan lollu jaani eegas booda gizee san you know complain godhuu danda'uu qabna garuu ammaan tana osoo warrotan gaara keessa jiran kan ummata miskiina keenya kana ifiifuu sawooma oromoo tanarratti gaara keessatti biddeena garaatuun quufin gaara keessatti kana ta'an kana kan garaa hin quubsin complain godhuu nurra hin jiruun jaa akka mataa keeyyatti so anyways so durri takka fardin takka nuti maal godhuu qabna ni beektaa wanni nuti godhuu qabnu maallaqa qarshii takka leemaan taane imagine amma zaman nama ammaan tana keessatti namni qarshii takka baasuu hin fedhu ni beektanii miti amma namu bilisummaa arguudhaaf waadila takka dalagu jijjiirama fiduu fedha so sani ol baasanii jee yaada oromoonni xiyyaga siigaltee ummanni oromoo keenya babbareedaan keenya kuni bilisummaa waan ammoo manni kun nurratti gabrummaa arkanii jiranii gabrummaa tun akka nurraa buqqaatuuf jecha namni qarshii noo maqaanyiidha innaawan sinjee namni miliyeeni 70 kuni dura financially ready ta'uu qabna financially maallaqa osoo waliin shakkinetti siigaltee namu karaa xiqqaa guddaan nama asaan hundinuu maallaqa wali baafnee hidhachiisuu danda'uu qabna addunyaan Itoophiyaa irraan tana hin gaafatin oromoo tana maal fajjeeftan jee hin gaafatin gizee nuti moonees akkasumatti hin gaafatanii beekaa siigaltee gizee nuti hidhannee
jabaanne namni isaan gaafatu namni nu gaafatu jiru jechuu keessi galtee akka nama tokkotti yoo arraan tana isaan gabbahanii gaafatanii dola du'atan irraa dhaabi yoo jaani eegida san does make sense ida galtee amma nuti illee akkasitti gizee hidhannee ummata keenya kan ijoollee teenya tan hidhachiisnee biyya teenya ta dhugaa san goranne addunyaan nu gaafachuu dandeessu hin jirtu jechuudha because nuti lolee arraan tana kaayyoo tana ilmaan keenyaaf dabarsuuf bilisummaa tan ilmaan keenyaaf dabarsuudhaaf nutu fidate saniifuu mootummaan takka illee waa takka nu godhuu hin dandeessu amma nuti akka nama ilmaan Oromoo tokkotti kutaan kudha takkan jirtu namu karaadhaan akka namu biyya maallaqa kun walitti qabame maallaqa guddaa namni miliyoona 60 qarshii yoo baafne miliyoona 60 ta sigaltee innaa maallaqa mee qarshii 500 kuma lama faa yoo baafne sanii ol ta'a biyya teenya illee guddisuu dandeenya sigaltee saniifuu wanni ammaan tana nu barbaachisu yeroo ammaan tanaa keessatti financially gizee ready taane biyya alaar biyyotan addaarraa nuti qawwee bitachuu dandeenya namni qawwee bitachuu nu dhorku hin jiru maaliif nu dhorku hin dandeenya because namni ajjeechaa yoo dhorkin nutis qawwee bitachuu kan dhorku hin jiru jechuudha sigaltee akka mataa kiyyatti sigaltee akka ilmaan Oromoo saniifuu nuti maal godhuu qabna financially miliyoona 70 yoo taane ummatuma sababa xiqqaa kan akka tiitichaa guyyuu nu tiitichuma firraa dhorku hin dandeenya kanuma barreessu kanuma waa takka godhuu hin dandeenya kana firraa qoshaashatti gataruu dandeenya nuti miliyoona 70 jennee miti miliyoonni 70 yoo qarshii baasee miliyoona 70 ta'a financially biyya ready taanaan qawwee biyya bakka feerraa bitachuu dandeenya addunyaan nu gaafachuu hin dandeessu because addunyaan arraan tan hin dubbatin gizee ilmaan Oromoo kun akkana dhuman kana dubbatin gizee nuti ummata kana finnees namni dubbachuu danda'u hin jiru jechuudha sigaltee so nuti financially ready taane jabaanne nama kana sabati xiqqaa tiitichaa kana tiitichi kun ammaan tana because nu qawween qabne nu arkaniititi nurratti akkatti barrisan malee gizee nuti qawwee hidhannee wanna taane tiitichummaan hundinuu nu jala gaddeebuu danda'an ninjaa saniifuu wanni nu barbaachisu financially maallaqa nu barbaachisa maallaqni walitti qarayyuu akka biyyatti akka gandatti akka ollaatti namu dirqama kana maallaqa kana firratti dirqama firra goonee maallaqa kana walitti qabnee qawwee bitachuu dandeehuudha so amma nuti wanni waraana gaara keessa jiranii jira warra qawwee qaqqabuutu jira janna nuti sigaltee warra qawwee qabu kana abdachuun hin feesisu nuti mataa keenyatti akka young generation kanatti qawwee mataa keenya nutu bitachuu dandeenya qawwee isaanii irratti wanni nuti dependent sinjaa so qawwee ummata keenya Oromoo keenya warra dur kana irratti independent ta'uu dhabu sigaltee yoo isaan lollu jaanii lola hin feenu jaan nuti isaan qoba firraa dhiifne gaafa isaan hojii wali idaaman they are more than welcome sigaltee ammaan tana yoo ammoo isin hojii walitti idaamnu jaan nuti hidhachiisuu danda'uu qabna alaa fi keessaa fi namni hundinuu ijoolluma xixiqqoo tana qeeroo ammaan tana kan dhumu jirtu sana hidhachiisuu danda'uu qabna tana maallaqa nu barbaachisa dura wanni biraa kan nu barbaachisu hin jiru maallaqa nu barbaachisa maallaqni kun walitti qabame akka gandaatti akka ollatti akka obbaleetitti akka obbaleessatti maallaqni kun walitti qabame ummata keenya kan hidhachiisuu danda'uu qabna wannummaan nuti ummata maali warra keenya abbootii teenya dur meeshaa qabanii fi isaantu waraanaan taa'aa fi wannataan jannee isaan irratti dependent taanuu hin jirtu nuti wanni ta'uu wanni godhuu qabnu ammaan tanaa keessatti maallaqni walitti qabame maallaqni kuni qawwee bitee ijoollee qeerootti warra yoo abbootiin teenya illee loluun feene qeeroo ammaan tana bilaashi dhumu jirtu tana hidhachiisuu danda'uu qabna sabati xiqqaa kuni yoo nuti arraan tana firraa lollee lafarraa ol kaana namni miliyoonni 70 waan nama xiqqaa miti arraan tana keessatti sigaltee saniifuu miliyoonni 70 kun innaa yoo qarshii wali baasee hunjeebar miliyoona 70 ta miliyoonni 70 san qawwee akka ajaa'iba bitti sigaltee maallaquma nu feesisa akkan ilmaan Oromoo takkatti saniis ninjaa so wadaamsa kana waliif share waliif godhaa bilisummaan karaa saniin dhufti abbootii teenya irratti dependent ta'uu abbootii teenya irratti hafuu osoo hin tahin abbootii teenya irraa nuti qeeroon generation ammaan taraa kun jijjiirama fiduudha yoo karaa haala abbootiin teenya jettu kanatti akka laalee arku kanatti isaan irratti hafne
ummata kanarti isaanirratti hafne Soomaaltota hamaa deemanii beekta kaayyoon tun foodman deebi'aa deemtii jechuudha bilisummaan hin jirtu abbaan fedhe ammaan tana keessatti fedhu amaarri masaraa amaaraa maali wanna keessatti galanii haa qabatanii fedhu Tigreen irra deebitee haa qabattu nuti wanni nu feesisu takkitti nuti lollee qawwee hidhachiisnee maallaqa walii qabannee ummata kana firraa kaasuudha ni kaafna qabsoon Oromoo ta ammaan tana nuti itti jirru tuni itti fufuu qabdiif booda deebuu hin qabdu wanni ammaan tana jiru kuni abbaan fedhe yoo gabe akka yaada isaaniitti gaa jijjiiramni kana nama jijjiirraa mataa keessaa qabanii jijjiirama ilmaan Oromoo irratti hin finne kasan mataa keessaa ka qabaatan taate abbaan fedhe mootummaa san irratti bahee haa qabatu nuti if dura fufneetuma qabsoo teenya akka jirtutti itti if dura deemne maal godhuu qabna bilisummaa teenya akkuma ilmaan miliyoona 70 sanitti maallaqaas miliyoona 70 ol walii qabne qawwee uummata keenya hidhachiisne gaafa sanii nama tokko nama dhugaa ka Oromoo san achi gubbaarra kaa'uu dandeessisuu qabna malee nuti mootummaa jijjiiranii waan fedhan taane nuti waan takka akka if booda deebine akka mataa kiyyattiin jaa akka namni tokkolleen ilmaan Oromoo tokkolleen if booda hin deebine qawween ofeessa akka nama gandatti ollatti mana keessatti manuma keessarraa eegala qarshiin tun arraan tana boru yoo walii qabante maallaqa guddaa taati miliyoonni 70 kun waa dira takka bita yoo innaa akkuma haalatti jiru kanaanillee Oromoon bilisoomtee wanna taatellee deebitee maal godhan beeta biyya teenya jaarti sanifu bakka qoftatti sanifu nuti maallaqa nu barbaachisa maallaqni is very important maallaqa kana walitti qabnee maallaqa kana walitti qabnee qawwee bakka feena irraa bitachuu dandeenya rakkinni keenya ilma namaati miti ilma namaa bashi qabna miliyoona 70 qeeroon akkana bilaashi dhumu jirtu tun taga kumaal dhumu jirtu tun yoo arraan tan hidhachiiste maal taati ni beeta qawween tu yoo qeeroon tu yoo hidhatte firraa dhorkuu dandeessi nuti hidhachuu danda'uu qabna ummanni kaan tiiticha kana firraa dhorkuu ni dandeenya akkamitti yoo jette yoo hidhannee biyya teenya bilisoomsine tiitichi kaan hundinuu dantaa garaa isaaniitti jechaan jalanii bulan saniifuu nama keenya ka biyya keessaa lol nama keenya ka aayilii qabu ka asirratti wanna ta'u mataa keessaa nuti ilmaan Oromoo kana qaqqabuu dhiifne nama nyaateetitu deemee loluu danda'a nama nyaatee dhugee wanna ta'uutu lola san danda'a yoonii fi hin nyaanne maallaquma xiqqaa agatti kan nutu kana yoo kompileen goote qabsoon tuniif booda deebi'aa walti dura nyaachistee uffistee kophee itti bitu namni kun kophee barbaada uniformii barbaada qawwee barbaada nyaata barbaada waa dila kana nu hundinuu maallaqa walii qabnee nuti bilisummaa fichisuusuu danda'uu qabna hiriira gizee baana nama hedduudha amaara daran nuti bashitti nama amaara daran hedduudha ummata amaararra hedduudha biitummaan nuti namaa tunu gizee akkamisi kabaji yoo ati lolte sigaltee yoo ati loltee bilisummaa tanteetiin hidhattee bilisummaadhaan arkite biyyatan fudhatte dhiiga keetiin fudhatte biitummaa saniifuu akka namni biyya bira namni si kabaju yoo barbaadan maal godhuu qabna ummata jalaa nuti boo'uu dhabne maallaqa walii qabne qawwee teenya bitanne ummata kana firraa dhorkuu danda'uu qabna akka mataa kiyyatti miliyoonni 70 qarshii walii baasee miliyoona 70 ta'a maalayya gaamma nuti qaanyiidha nu keessatti namni qarshii takka gaan akkam jeetiin qarshii takka hoodho bilisummaa Oromootiif hin jiru akka mataa kiyyatti siigaltee maalayyaa gizee maalayni kun walitti qabame ilmaan Oromoo san ol hunda kan nu barbaadan because amma waan bilisummaan taate baruu barbaadan dhuguma sanitti siigaltee qaanyiidha namni qarshii kan nu hin jiru sanii ol yoo kannineew biyya teenya jaarreeti waa meeqa godhuu dandeenya nuti gizee Oromiyaa bicha baate kaan tiiticha kana amma booda harka dura qabuu dhabuudha siigaltee biitti namaa tuni bakka akkaataan biitti namaa tuni si kabajju akkaataan biitti namaa tuni si kabajju yoo ati sahay ati giz gargariitti yaanu akkana jaaniba nama miliyoona 70 tahanii akkamin nama tiiticha kana firraa dhorkuu dadhabaniinis mataa isaanii keessanii jirti wanni nu jala dubbachuu dhabaniifis tana miliyoonni 70 yoo maallaqa qarshii takkallee yoo walii baafne naas inje namni qarshii baasuu hin jiru ammai yoo walii baafne ummata keenya hidhachiisne beelallee isaan baafne ummata keenya ka hogguu takka maalayni adda hin dhaabbanne yoo bilisummaa sanirra namuu dhuguma saniin irra kaayyanne siigaltee kaabaa kibbaan bahaa dhihaan bakka yuutu akka gandatti akka ollatti
firraa ummata kana firraa kaasuu nuti ilmaan Oromoo ni dandeenya. Garuu eenyu barbaadan ilmaan Oromoo kuni nu barbaadan. Maallaqa keenya barbaadan nyaachisuu qabna ummata kana. Dalagaadha bilisummaa namni gabbahee lubbuu fi kanneen wanna ta'uun kun akka nama dalagu jiru tiyaaduu qabdan. Tana wanni guddaan takka sii gartee wanni namni tokkolleen kan understanding goone nyaachisnee obaafnee kopheetti binnee qawweetti binnee ummata kana gaara seenaa jechuun uummanni kun lubbuu isaaniitu kannaniiti gaara seenanii nu loluu jiranii. So nuti yoo akkamitti dadhabna maallaqa wali baasuu qabna. Shakkii ta duraanii shakkii abaluu maallaqa fudhatee abaluu maarree ta'e abaluu akkamitti Oromoon waliin amannu barkhaanis fudhatee mana jaarrata habar maarree ta'a tana firraa dhiisaa. Shakkii tana firraa dhiisaati shakkii jirtu tana firraa dhiisaati maallaqa walitti ammallee walitti qaba akka gandatti akka biyyatti akka hundan xiqqaa guddaadhaan namni hunduu dalagaan qabne jiru biyya keessa qabsoo ajaa'iba jira. Kaasitis qabsoo ajaa'iba jira galatooma ilmaan Oromoo si galtee namni hundinuu kaaskeessa jiru hundinuu fi biyya alaa jiru hundinuu qabsootti jiran. Nuti qabsoon teenya warri biyya alaa jiru maallaqa faayinaanshaalidha. Biyya keessa jirus faayinaanshal affeedu abbaan fedhe ammaan tana keessatti don't focusii irratti eenyutu rabba haachi gubbaarratti yaadina. Wanni nuti focus irra godhuu danda'uu qabnu akkamitti 24 hour keessatti yeroo haga xiqqaa keessatti ummata kana firraa kaasuu danda'uu qabna. Still right now ammallee is not too late malee ni walitti qabamee tun warri hiriira bahee wanna ta'u jiru kuni akka komiteetti mana keessatti ol deebi'ee maallaqa kana walitti gurmaa'ee malee nu walitti qabamee jijjiiramni tokko yoo akkasitti ni finna jenne malee karaa biraatiin jijjiiramni nuti fiduu dandeenyu jirru saniifuu support haa goonu ummata keenya miskiina waan dawaa bichaa miti gizee warra guddaan nama waan biraa takka yaadan beeta warra biyya teenya keessatti dhahamu jiru ijoollee xixiqqoo dhahamtu tana waan dawaan binnuuf sanii miti sanii ol gargaaruu danda'uu qabna sii galtee ijoollee teenya tana waan dawaan binnuuf san bira kunnee san hunda hidhachiisuu danda'uu qabna nuti sii galtee waan dawaan binnu xixiqqaa kanaa miti xixiqqaa qarshii ganda keessa deemanii guuran kanaa miti akka namuu mataa ifitti yoo bilisummaan dhuguma saniin akka hiriira bahuunuu sirraan naafin kasiyaa garaas nyaatu taate ilmaan Oromoo dhiigni isaanii garaas nyaatu taate waan xixiqqaa miti waan guddaa irratti wal murteessanii dirqama ammaas wali godhuu qabdan akka gandatti maallaqa faayinaanshal kanu barbaachisu jiru. Anyways sanumaanis nin jechuu barbaada addan dhaabina share walii godha financially we have to be ready guys. We have to be ready for financial ready ta'uu qabna maallaqa nu barbaachisa malee ni waan fedhe bita bilisummaa fida waan fedhe fida si galtee dawaa bira kuteetiti qawwee bitee ummata keenya kana gaara keessa jiru kana hidhachiifnee beelarraa baafnee nullee ganaa warri nuti irraa aannan gurguru kun boru daa'imman gurgurachuu teenya yoo dhuguma saniin wanna taate si galtee bilisummaan sanii abbaan fedhe amma masaraa finfinnee keessa taa'anii abbaan fedhe irratti gubbaarratti haa ba'u. Nuti qabsoon teenya adduma muramuu dhabuudha si galtee qabsoon teenya jawaarillee nu baasanichi gubbaarra yoo nu kaan qabsoon teenya akka addan dhaabbanne silaa jawaar fuudhanii hoo mootummaarra jirtaa hoo dojaanii mootummaarra maqaafirra kaa'anii because amanuu hin amannu maaliif hin amanne maqaafu yoo fadhanirra kaa'anii ammallee qabeenya gama duubaatiin guurrachuun ni mala si galtee sabaa sablammiidhaan qabbaneessuudhaaf achi gubbaarra kaa'uun ni malan saniifuu Jawar gize akamin nu bulcha jawar gize Oromummaan dhugaasan like bilisummaan dhugaasan ta Oromosan nuti bi kharta Ethiopia keessa baane kharta teenya mataa taate gize san yoo achi gubbaarra nu be ni amanna gize san we believe in Jawar si galte I believe in Jawar 100% garuu amma biyyaan qabbaneessuuf maybe gahayya khottu Jawar gabbahi ummata Oromoo kana qabbaneesi jechuudhaaf as baasuun ni mala si galte you never know what's gonna happen in the future saniifu Jawar keenya guyyaa nuti maqaa Oromiyaatiin kaartaa Ethiopia keessa baane kaartaan Oromiyaa bichaa taate achi gubbaarra behelle yoon bulchalle we were more than happy ammallee I like that if Jawar hidhaa keessa gabbehelle ni fedha saniifu nuti if booda deebi'uu dhabuudha silaa Jawar biyyaan qabbaneessina jaanii as baasanii yaboo gattaa rabshaan godhina jaanillee nuti maal godhuu qabna hidhachuu qabna maas maaliifi qottuun waan yeroo dheeraa takkarra deddeebi'ee jiru maal ogguta khiyyaa jaballaa san fuudhanii chi gubbaarra kaanii nama meeqa fixee kunis deebi'ee kana daranii tahee nama ilmaan Oromoo fixee qabeenya Oromoo guurrachuu jiranii soo nuti bilisummaan ta maqaatii miti
bilisummaan ta jawaar qofaa miti bilisummaan ta nama hunda ta'uu qabdi bilisummaan nuti abbaa biyyaa irratti ta'uu danda'uu qabna bilisummaan ilmaan keenya islaamaan tan Saudi Arabiyaa keessatti akkana namni miliyyoonii meeqa kan walii hidhama kun silaarra qawwee qabaatanii bilisummaa ni baasan sigaltee bilisummaan nuti ilmaan maqaa Oromootiin paaspoortii Oromiyaa juun biyya biraatti filaay godhuu danda'u bilisummaan ijoolleen teenya degree fi diploma fi iskool biyya adda addaa keessa graduate we have enough smart people sigaltee studentii smartii meeqa qabna bilisummaan teenya ijoolleen teenya san dalagaa biyya ifiirratti arkattee dalagaa daa'imman diifi goolbii sanirratti dalaganii ijoolleen teenya dalagaa arkachuudha sigaltee bilisummaan namni keenya dhumuu dhabuudha bilisummaan maqaa bichaa miti nama tokko bichaa fi miti yooniif immoo namni tokko fakkeenyaaf fuutanii achi gubbaarran ol keessanii wan hojiin namni kun hojii isaa gama jalaa kanaan dhakaa fi waan hunda guurratamee maalis ni godhachi gubbaarra saniifuu bilisummaa jechuun nuti biyya teenya control godhuudha tiiticha kana firraa dhorkuu dandeenya karaan firraa tiiticha firraatti dhorkuu dandeenya karaa takkitti maallaqa wali qabannee qawwee teenya bitannee firraa yoo dhorkine ni dandeenya sigaltee tiiticha ammaas nama biraatii miti ni beektaa tiiticha Tigreenleen tiiticha Amaarrilleen tiiticha sabni kaan yoo dhugaa sanitti historii keessa gaddeemtanii ilaaltanii sabni kaan saba keenya Somaaleen eenyu teenya ummata nuti ummata kuushitik sigaltee Affaaroo teenya Sidaamaanis teenya sigaltee biyyootan ummata kuushitik jiru kana ummata sabaa sablammoota kana kuushitik hajuu kana isokkee haa jiraatanii bakkuma Amaara firraa itti baafnee Tigree firraa itti baafne sanii ummata kuushitik keenya kana kanninaaf because they ummata keenya ummata kuushitik keenya sigaltee saniifuu tiiticha dura tiitichi khaanutti nu tiiticha xixiqqaadha namni ummata Oromoorra addunyaa tanarra guddaa hin jiru tiitichaaf waa takka itti yaaddawina tiiticha kana firraa dhorkuuf qawween fe'isa maallaqa financially namu ammarraa eegallee maallaqa walii qabnee deemnee badala hiriira baanu mannaarra hiriira wal mari'annee na hundinuu community walii qabamne maalleeni walii qabamne biyya addunyaan way waa takka godhu jirtu wanni isaan godhu jiran hin jirtu ajjecha Oromoorra way dhaabde ajjecha Oromoorra dhaabne nagee social media gubbaratti ubosa caalu hundeessa ajjeesu jiran amaarre Oromoo kana fixu jiran kan niwsi wanni nu godhu hin jirtu niwsi biti amma ibda kana owe kana akkana yotti fufu barbaanne maallaqa walii qabne qawwee dhaan firraa dhorkuu danda'uu qabna isaan hundinuu tiiticha Amaarri tiiticha sabaa xiqqaa takka mee qawwee Amaarri qawwee hidhatee jira jennaa miti qawwee isaaniitu miliyyoonni 70 yoo nuti qawwee san ol qaban Amaara kana firraa dhorkuu hin dandeenyu akkasuma namni keenya ijoolleen teenya onnee qabdi beekhe sigaltee onnee qabdi ijoolleen teenya miliyyoona ummata kana tiiticha kana taruma takka raba yoo godhan ni dhabamanii beektaa soo tiiticha kana yettanii hin booyinaati hin boonyu tiiticha kana jenneeti wal marii godhuudha wal gahiin taatee maallahini waan gandi keessa deddeemtu san waan abalu maallaqa nyaatee abalu mirroo maallaqa ciqaayatee mirroo godhatee sanimti waan biraa yoo dhabne business card akka nama takkatti namu bank account qaba business card yoo waliin amanne maqaa Oromummaa tokkoon bankiin takka banamtee business card san maallaqa namu gizee baankii dhaqe waan qabachu kaayu kaanis gizee baankii dhaqe waan qabachu kaayu kaanis gizee baankii dhaqe yoo waliin amanne innaa waan jee gaayo amma Oromoon akkatti jirtu kana bilisoomtee ummata keenya qabeelaa isan kadhaame sanii fi manneenii fi qabeenya keenya kana guddisuu ni dandeenya yoo amma Oromoon hin bilisoomin maallaquma walii qabne kana qawwee binnee heesis soo qawween tuni waadira takkaafnu yoo bilisoomnallee nu barbaachisti jechuudha geessan diinni alarraa nu seenuu hin danda'u yoo bilisoomnallee qawween nu barbaachisti bilisoomna jennee wanni hundi duuba if booda deemnu hin jirtu sigaltee ilmaan keenya hidhachiisuu danda'uudha ilmaan keenya maallaqaan gargaaruudha ilmaan keenya gara quufan malee namni loluu danda'u hin jiru dhugaa sanii yoo walii himne abaluun maallaqa nyaatee abaluun mirroo maallaqa nyaatee sanfirraa dhiisaati qushaasha gataraatu waan duraanuu sabaaf sablammoota waliin saba keenya ilmaan Oromoo waliin wallolchiisanii abaluun maallaqa nyaatee abaluun mirroo nyaatee dhiisaati hararrii started hareerraan haa build goone akka nama community ilmaan Oromootti maalleenu walii qabame hareerraan maalleenu walii qabame qawwee bituu danda'uudha waan qushaasha dur barabalu maarree taheeti suufa uffatee ilmaan Oromoo rankaayenne suufa uffatu malee baanu malee akkamiin nama dura taa'a tanaa isin jaa suufa uffatu malee nyaatee gara gadhugee
ونته مالي أكمل لولو دندها نمنخون مالك خيني نياتي فراديسا ماليني خيسن خيني نياتي نجو نمنو لبو في خنو جرا ما تنا خيستي وان سيستم متا خيستي برا مالي أورما ولين أمانتو مالك خانتو فرتي مانا تجارة خانتو ماريتا خانتو جريني سات تجارة خان وان جامو خان فراديسا تي مارغورو كمنا ماليني ولتيك أبامي قوي بتاچو دندهو كمنا سنيفو تانومان سنجچو ديما هدو تكا غلطوما المان ورمو هدو تكا سنجالدا سو بيرسومان تنيا خرا قوي مالن دفتو قوينتون أرلينو فايدي برول بيدهنيان ايغون فايدي سيغلتي مالينو خنو بيرسونا جنة دابو متي مالينو خن غزيو هندو برباچ مالينو ولك أبامي غزيو هند مالينو ولك أبامي سيفته قباچو دندهو كمنا نيمونا نوتي مليون ترباتا مكما مليون ترباتا من سنتي ماليني لين سني أوليوته بيرسومان إيزي دفت أما بودا نوتي بينا ما كيس أبني هركول كمني بوي دبودا تان أبام فرتي غرينا تشجو بارتي أما مامبان سني متخايون تين أماريا تشجو بار بهلا يولمان تاني سني مت نوتي قاسون بوكاسن هدوما بوكاسن سيغرتي بوكاسن هدوما بوكاسو دمالي أبام فرق أبتي تي مسرابو رو خيس أمة برا فرا كومبلين غورو ديسا مالي في يونوتي جباني رانتن هيدني كان فرا دور كودندين نوتي جباچو دا أبلو كستي بمارتي مسرا مارة خزير إيساسن وني من برباچسو تاخد ترى تحفتي ترغو دودا تحفتي تانا هدام بوكاسو دنتهو دك أمنا سنيفو جبات داتي والرتين أينو أم مرة سكنديرا ورن دجاني وليف شرشر غورا وليف تدبرسا تنان سنجا هدوتا كان سنجالدا هدوتا كان سنكبجا غويا غارينا كبادان سنجا نجنا أولا